Miti qeerroo. Moo Dubaay. Laa, Saudi Arabiyaa jira. Uffata aadaa gurguraa warri Saudi Arabiyaa jirtan gamanumaan please mucaa kana support godha. Onlaayiniidhaan dalagatee jiraata. Bakka biraatii bitachuurra. Wallaahi qeerroon kun ilma sabaati. Badaa na gammachiise. Qalbii kootiin eebbise wallaahi dhaazim. Yeroo inni ribarraa ka'u inni taa'ee nama 50 qabatee jira abdiin murree please Oromoo koo maal jedhee kadhata. Follow naa godhaa hundi keessan namoonni kun laman kuni jajjabina isaaf ta'a nama akkanaa jajjabeessa. Edaanuu namni bakka koo naa bu'u. Utuu ka'ee du'e iyyuu yookiin immoo waa ta'e iyyuu kaleessa qeerroon hadhatti fufsiisaadha jaartii kana haadha keenya kana gargaarsaa jira kan jedhu wallaahi suma dhuguma imimmaantu na qabe. Nama An nama al tokko hin jaalladha. Kanaaf hundi keessan iyyuu follow naa godhaanii warri uffata aadaa barbaadan Saudi Arabiyaa keessa uffata aadaa babbareedaa seensisaa. Uffaticha illee fuudhee viidiyoo nan waraabaa fi tiktookii isaallee of jalatti share nan godhaa. Lakkoofsa isaallee isinittan himaa. Qunnamaati uffata aadaa nama kanarraa bitadhaa fayyadamuu qaba namni akkana. Isinii galee akkasii galatoomaa of ulfaadhaa. Nutis waan dandeenyu Ayyee cufa ni amma goona. aliyyi kiyya haala kamiin eegallu silas namni hin deema. Eegali eegali. Haala kamiin eegallu? Maakii Eegali. illee fidime. Waamu waamu Qeerroonis jira. Assalamu alaikum warahmatullahi qeerroo waamu wabarakatuh. waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Shaashi shaashi shaasheetti na beeka maqaan kee. Foozii koo Mube. Shaashee. wayye. Bismillah. Baga walirra wali addachaa. Qeerroo lakkoofsa kee jedhaa. Haa lakkoofsa kootii ishii. Siifan kenna keessaanii follow si deebiseera. Lakkoofsa kiyya tiiktookii kiyyarraa argachuu dandeettan. Tiiktookii kiyyarraa argattan namni namni lakkoofsa koo barbaade. Abshir abshir. Waan waan dandeenyu cufaan siina jirra. Sagalee siif taana siif beeksifna. Rozi shaashee koo jettaa hojii kee nyaadhu. Akka itti dabulle nuuf rabbi beeka. Mubee Fiduu wallaahi fiduu aliyyi. ijoolleen Garuu akka keessaatiin dandeenye. galateeffadhu shaashee roozii wallaggaa tana urga gaafan waan kana eegalleetti wallaahi nu jalaa nafne akkaawuntii nu postotuun maal gochuun hanga ammaa nu gargaaraa jiranii dhimmi kun dhimma kiyya jechaa fi hedduu galatooma alfaadha. Waan qaban tokko yoo akkana bakka hin gaane Galata hin kanumatti. barbaachisu dirqama kenna humna dhabne malee. Rabbi beekee Salaamu ana alaikum. hiyyeetti na godhee barsilaa osoo haadha qabeenyaa ta'e namni keenya Eessa jirtaa shaashee ati? Wallahi ni taata abshir. Saawutii jira. Riyaadiin Rabbi jira. waan dandeenyu qabu. Isin cufa abbaa qabeenyaa isin godhuu danda'a. Deemee Ahmad deemeera isin biraa. Kun wan Ibraanis jira walla Hin jira karaa bakka tokko haadha keenya walakkaa isaatii dhabnu galchiiti nama hedduu Uummata jira waan deemna ta'eef mee waa isin himuu laayivii ta'anuyyuu. Mubarakee arrabseedha koottaa lixina. Lakkoofsa tokko tokko abarreessu ammuma ammuma jabaadhu dhiin. Arraba Qoy dhagee mubeen kun maaliif akkas? Maaliif akkas mubeen kun qoy? Ati rakkoon kee maali mubee qoy? Koottaa Abba. hallixina yoo isin jechaa arrabseedha. Maali? Maal badii kun? Waan balleessite wallaalte icciiti kee hunda gabbaasuuf ammaan kana. Waan ittiin beekne. Rooziin kolfi kana kolfisiisaati. Ishi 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 ishi. Rahimaa Rahimaa lakkoofsa kee keessaan na argi follow sii deebiseera jettii na argi. Maallaqa galcheera jettii tikeettii ishee erguun barbaada jettii ayyee follow sii deebiseera Maala keessaan barsi akkan deemu. lakkoofsa kee Okei, WhatsApp Ibraanis na eeyyameera. kennuu barbaada. Karatti riishita si erga mijjeessi. Anis reefu Ayyee lakkoofsa amma yoon dubbadhe lakkoofsa yoon hime dhufaniiti natti dacha'anii rakkoo biraa biraa natti fidani. Ani immoo rakkoo tokko beekee utuu hin fixin tokko darbuu jaalladhu. Warra saniin waan godhe. Warra gartee waan kana si gaafate keessa waan argiif. Miseensa irratti argame. Uummata koo edda waan xiqqoo waan xiqqoof nama 5,000 taatani amma waan yeroo oduudha nama 5,000 yeroo lubbuu namaa baraaraadhaa gaduma Wayyaa deemta nama rabbi fidaa gadi nama isin fidaa hin qoy. deemini Qoy please qoy qoy koottaa nama birmadha. nama si fida. Mubeen na ajjeese isin iyyuu Laa laa hin kaasu an. Hin kaasu hin kaasu. Hin kaasu. Nan kadhatinaa. maal gadabbatee miti. Nan kadhatinaa. Mubee kaas mubee Hin kaasu. Obboleessi koo obboleessa koo mubee please rabbi jedhi isheen kaas. godhi. Rabbumaa ilaa taap taap godha. Tungee migalee nama kuma meeqaan dhuftu. Please please share godha. Share naa godha Oromoon baruu qaba waan kana. Wallaahi waan kana Oromoon hundi dhaga'uu qaba. Oromoon hundi dhaabanuu qaba. Rakkoon keessa jiru Oromoon isuma dhuguma. Rakkoon keessa jiru Oromoon marti naabaruu qaba. Qeerroo Aliyyi akkasumas Shaashee dhiifama naa godhaati narraa bu'aa nan kadhatinaasi. Suuraalee kaasaan jiru. Mubeeki Ali, homaa miti waa karaa keessaatiin fitachuu wayya mubeeki karaa keessaatiin fitachuu wayya. Homaa miti ni laalla. No, no, Hunda no, dura no, beektaa no. mubee keenya. Obsaa gaarii mubee keenya. Lakki lakki. Abadan. Hin kaasu hin kaasu hin kaasu. Iccitiin himaa bane amma share gootanii iccitiin himaa bane amma share godhaa iccitii tokko tokko nan gadi Mubee baasa. mubee Share gumaa dhibba mubee torba nu argama. obsi kaa nu dhageeffadhu numaaf jecha nu liqimsi please. Nama Numaaf shan jecha shan irra share darbii godhaa. obsi. Namni haadha qabdanu Share ni goona bakka abshir mubee ko. nama shan Dhugaa shanii qabda share abbaa godhaa. miskiina. Namuma kana si balleesse ati badii hin qabdu mubee isinii fidna Share taa godhaa isinii jalqaba fidna. kanaas share godhaati iccitii jiru haqqii jiru himaan. Jabaadha. Akkasi. Footoo Jabaadha xinnoo share siisi share. mataa jedhan fuula laaluufi. Wallahi olan sinii deebisa wallahi. Yoo namni kun lama dhufe olan deebisa. Nama 300tti dabala. Nama 300tti dabalaati. Nama kana namni dadhabe. Maaki illee fide ishee illee ishee irratti illee himna. Dhiisi bo. Hin dhiisu warri dhiisettan. An garuu maaltu na gammachiisa beektaa? Uummanni koo quba na qabasi. Ana ta'u hin beekne malee uummanni na beeka. Yeroo Feesbuukii irratti nama dhabe ani ijoollee Saudiitti sagalee ta'uu jedhe. Waan tokko tokko yoon fayyadamee kalas saree maaloo jedhee jedhe. Wallaahi Mubaarik piraankiidha malee nama na rabsu jedhu. Amala koo baraniiru. Ammayyuu maal jedharu kun piraankii ta'uu qaba jedhani. Piraankii bara baraan piraankii hojjedhaan hin dhiisu. Hin dhiisu hin dhiisu. Kalas. Nama kuma Mubee yoo ati dhiisuu didde anillee gadi bahee icciitii kan kee baasa na bira ga'eera icciitiin kan kee hundisa. Dhiisi siin jedhe bakka dhiisi yoo ati dhiisuu didde icciitii hundas si baasa anillee. Hundisaa viidiyoo. Sheerii kana 2000 naagaati. Uummata jaarsummaa jaarsummaa gidduu keenya deemu jechuudha gidduu namaa deemu arguun barbaadu. Isin hin galchu niisus. Jabaadhaa nama 2000 naagaasin. Sana booda hundi jaraa ol seensisee waan an dubbadhu hin qaba. Maa haga yoomitti kun haga yoomitti takkaa dhiifama naa godhaa suuraa namaa gad deebisee hin beeku hadha reefan gad deebisee dhiifama illee narraa ta'a isinin jaalladhaa isinin kabajaa share naan gootanu taanaan share naa godhaa hin dhiisu qeerroo hin dhiisu hin dhiisu hin dhiisu nama tokko osoo hin galchaa jiru. Mubaarak musammaa. Nama 3000 naa fidaa sin. Nama 3000 ammaa naa fidaa. Warri kolfitan maa kolfitu. Tap tap hin gootanu. Tap tap godhaa riippoortii itti godha maara. Tap tap godhaa hin dhiisu ol hin deebisu dhiifama naa godhaa isin jaalladha. Koomentii isin jalaa cufa. Dhiisi hin jedhina. Haqa jiru hin dubbadha. Nama 3000 naa fidaa. Share godhaa sin. Sheerii 2000 naa agarsiisa. Gad hin deebisaan. Abbaa barbaade ta'u eenyuun naan jeena. Isin jaalladha nana baarinaa na labsina. 2200 geessaniitu nama 500 dabalee jabaadha. 2300 jabaadha 3000 naagaa. Yoo iccitii baasan malee tokko tokko. Sheeriin gootanu sheeriin gootanu sheeriin gootanu ree himeettan miti erga himi jettanii share godha. Erga himi jettanii share godha. Nama 2300 jira miti sheerii 2300 arguun qaba. 2400 nama 600 bicha naa fida. Nama sana booddee wallahi ragaa koo filadha. Ragaa koo filadheen sana booda suuraa kana gad deebisuun balleessite yoonaa jettan Oromoo akka Oromootti dhiifama sin gaafadha. Qoy dawwalee ragaa koo filadha. Ragaa an qabuun filadha. Nama 3000 naagaa. Ahmad yoo jiraatte lakkoofsa tokko barreessi. Bas. Jabaadhaa share godhaa. Maaf share hin goone isin? Miskiinni koo tokko tokko jedhanii deeman rabbii jecha dhiisi mubaarak. Baay'een wallaahi rabbiin beekaa. Kaan immoo telegiraamiin itti dawwala. Hello. Kottuuti waan ragaa qabdu hunda isaa ragaa beektu hunda isaa kottu ragaa naa ba'i. Alo, salaamu alaikum. Alo. Ahmad meerre? Ahmad meerre? Ayye ayye. Ahmad kuma irra lamaa galcha dhibba fide. ja'a. Yoo Mubaaraki Prank. sobaa jira Ahmad naan jedhe kalas anatu balleesse jechuudha Oromo. Bakka kun fidadheera ragaa kiyya. Barreessi Ahmad. Garsiisii bana barreessi amma. Ahmad barreessi. Aliyyi kottuu galatti naa dhaggeeffadhu. Nama 400tti dabala. Jabaadha share godhaa share godhaa. Ahmad barreessi. Ahmad barreessi. Aliyyi saabitiif qeerroo shaashee kottu ol gala. Ahmad kottu. Kottu gali. Ragaa koo fidadheera ragaan koo amma naasa'u ol seenaati share walii godhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummaa keenya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Prank. Akkam jirta ummaa keenya? 2700. Prank. Nagaa qabdanii fayyuma. Nagaa qabna alhamdulillah. Baay'ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh umma. Viidiyoo mana daawwatu keessanii yoo danda'ame shaashee malee. Ayye ayye. وعليكم السلام ورحمة الله. Warri giiftii kennaa jirtan haala keenya keessaa baafachuu hin dandeessu. Anatti ergaa anatu baasaafi. Bakka Eegituu ilma si bareedu wayii namni tajaajilaa kana rabbii sodaadhaa namoonni 2800 kun hin deemina. Inshaallah dhufuu dhiiftu malee Mubaarik rabbii nama sharraa jettanii dhufuu dhiiftu malee jechuudha. Hadha rabbii si sharreera hin deemina. Haadha kana waa isin jettu waliin dhaggeeffanna. Hin beeku nan beektu. Nasraaf illee hin deemin. Warri komentii jalaa meemee hundi keessan share godha. Nama 1000 naa dabale. Nama 1100 daqiiqaa 2 keessa jechuudha. Egaa qabamte akka rabbii fayyaa isinii kenna. Rabbii haadha isinii kenna. Rabbii nagaan isin jiraachise. Rabbii bor kafanamnee uffata adiidhaan bira geeffamnu yoo amantan yoo ta'e akka hin deemne. Akka hin deemne qabamtan qabamtan. Namni rabbii sodaatu akka hin deemne ta'a gadi. Arraba dhagaa walitti miti jira warri kaan. Ta'a. Walumaan dhageenya meeme. Dhimma kootiif asni dursa moo dhimma haadha kanaa dursa kan jedhu wal bira qabnee lakkii dhimma keetiif asni irraa dubbadhoo jettanii haadha kiyya Nasraa Sundayyuu gadi buusee dhimma kiyya dubbadha. Lakkii dhimma haadha keenyaa dursa yoo ta'an immoo dhimma haadha keenyaa dubbanna. Waliin mari'anna jechuudha. Mee mee namni rabbii fayyaa isinii kenna. Namni rabbiin hundi keessan share godhaa al tokko. Al tokko hundi keessan nama shashanii share godhame. Nama shashanii irratti share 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 tap tap. Share share tap tap. Share godhaa Share Oromoo. share. Nasra ummaa Wayye. kana keessa jiraattu akkam jirtu eenyuun isinii maal barbaacha miidiyaa irra dhuftee ergasii dhuftee taa'ee dhimee gaafadhu numoon dhaggeeffanna. Nuti qabadhaa warri kaan. Osoo Nasraan Oromoo dubbatin egaa. dura dhiifama. Warri iimoojii boo'ichaa ol guurtan tuktukiin ni gubata hin fayyadu booya yoo dhugaa onneen isin bootte birrii qabdanirra hoo 100 qabaattan 50 haadha teessaniif gumaacha. Haadha teessan rabbi onlaayinii hin fidin. Haati teessan rakkattee fuula Share namaa share hin share. dhaabbatin. Namni haadha teessan jaallattan share godha iimoojii Amiin dhiisaatii waan amiin qabda amiin. irraa niyyadha. Dubbadhu Nasraa dhiifama. Namni xaxxanii mana cufsiiftanii fiddan makiidhaanis kottuudhaani makiidhaani Mubaarik nama 2800 qabatee soo Amaara kottuu tokko lammaffaan immoo namni rabbiin jechuudha. Haadha kee qabdee si jalaa geesse anaa waliin rabbiin jala sarara doosiin nuuf agarsiisu. Namni immoo haadha kee lubbuun qabdu hundi kee rabbi akiraa duniyaa si haa milkeessu share godhi. Amiin. Akiraan kee duniyaan kee milkii share godhi. Amma Nasraat intarvii gooti warri arraba waraabdanu kana waraabaati tiktoo keessa irra kaadhaan baachuu ani waan dubbannu waraabbatanu warri waraabbatan mee gaafadhu tokko tokko maqaan keessan eenyu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harmee kiyya. Eenyu siin jaan maqaa kee? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فاطمة في أخبار نانجا. Eessa dhalatte uumaa tiyya? Araddaa burqaa jaalalaatan. Harargeedha? Harargeedha. Ayye eessa jiraatta amma? Amma dadariin jira ammaa fi baadiyyaan jira. Bikki silaa jireenya. Maaltu si mudate uumaa tiyya? Ilma kiyyaatu Hargeysa jira. Hargeysa kuma dhaqetti ilmoo ijoollee Somaaliitiin wal lolanii akkuma makiinaa dhiqeetti barankaa kennuuf dide. Hayyee. Akkasitti haa irra wali bu'anii wal qabnaan Makii tokkos tokko gaadha barreessi. wal harkatti du'e. Hayyee, ilma keetiitu Soomaaliyaa Hargeysaa keessatti nama ajjeesee jechuun osoo makiinaa dhiqu jiru namni inni makiinaa dhiqeef maallaqa kennuufi dinnaan wal lolanii nama san dha'ee namni san harka du'ee jechuudha. Ee. Hayyee haadha tiyya, duuba murteen isarra ga'e maaltu kennamee, maal dhageesse ati? Inni maal keessa jira, akkam jaan? Akki jaan guyyaa 3 qofa hafee fi murtii itti godhanii du'aadha. Du'aaf ni ajjeefna jedhanii Somaaliin. Mana hidhamee harka mootummaa jira moo harka hawaasa Somaalotaa jira inni? Hidhamee harka mootummaa jira jaanga. Mootummaan Somaalee du'atti murteesse jechuudha. Ee. Hayyee ummaa tiyya, rabbii qabda, rabbiin si haa Maaltu jajjabeessu. amma nasaa kiyyaa wannan si sirreessu. Giiftii warri isaan irratti ergaa hartanu ana irratti ergaa fi ana tasii baasee ergaa fi isaan baafachuu hin danda'an. Ababaa tokko ta'e ana irratti ergaa fi Tole. sila konkolaataa diimtuu qurxummii lama waan arge mootora tokko walitti qabeeraa fi. Kanaaf keessaa bahee isaanii dhaqaa abshira. Kanaaf Nasraa amma immoo maal nuun jedhan yeroo gabaabaa keessa gumaa gaala 100 kafalaa jedhani tokko jedhe. Hayyee. Ustaaz Hayyee. Jamaal Aliyyi yoo feesbuukii qabaatte amma Ustaaz Jamaal Aliyyi Abdallah kan jedhu. Dhalataa Argaan naannoo keessaniiti jala gadi ilaali. Jamaal argaan Aliyyi jira. maxxansee jira. Share Nama godheen meeqa ajjeesaa jira? Oromoo buqqisaalani. Poostii Oromoo isaa buqqisaalan argeen yoo jira. dabalanne gumaan kafalle. Gumaatti deebi'ee jira. Gumaarraa kafallee mucaa sana baafnee Oromoo Sumaalee keessa jiru abaraaru. Hayyee, amma dhaggeeffadha. Guyyaa 3 deemaa jirti harmeen keenya. Mubaarik keenya, takkaffaa si galatoonfachuu barbaada. Bakka uummata Oromootis bu'ee Abshir akkanas gara akka barbaachisu. Lafa'aa jirta. Gaalli 300 Oromoodhaaf akka nama lilmee harkaan qabateeti. Uummanni Oromoo har'a namni 3,000 nu daawwachaa jiru kuni gaala tokko tokko yoo binne, gaala tokko tokko yoo binne, namoota biraattis yoo iyyanne, lubbuu obboleessa keenyaa baraaruu dandeenya. Soomaaliin xiiqii qabdi. Sababa obboleessi keenya ilma Soomaaliyaa ajjeesetti isallee guyyaa 3 sii qabne gaala hangana yoo kafalte hidhaanii baata. Sababa ja'anitti umman teenya asirraa rarra'aa jirti jechuudha. Sababa obboleessa keenyas ummanni Oromoo kan Soomaaliyaa keessa jiru reebamaa jira, warra diramee jira, warra saamamee jira. Ammallee magaalaarraa warra bahee bosona keessa jiraachaa jiru jira. Anis odeeffannoo hanga tokko qubaan qabaa. Yaa saba kiyya, yaa uummata Oromoo, rakkoon akkuma rakkoo taatee lakkoon nu taatee jirti. Harmeen teenya tuni nama guddaadha. Kunoo gaa bifa siinii agartanii rabbiin nu haa sattaru. Gaafni nagayaa guyyaa hedduudha. Gaafni balaa guyyaa tokko jaanii sabni kuni saba guddaadha. Obboleessa keenya lubbuu isaarree baraarree gumaarraa kafallee haadha teenya tanallee hamileetti horree cinaa dhaabbachuu qabna. Uummanni Oromoo hundi keessan waan dandeessan, warri maallaqa qabdan, kaachaabbii barreessaa jira mubeen eega kaleedha eega dheengaddaa jechuudha. Sanbiraan Mubaarik Musammaa, warri giiftii kennitan narratti ergaa. Foon namaa rabbinatti haa godhu. Sumuunii na bira seentu ani baaseen ergaaf viidiyoo waraabbachaan jira. Isiniifin poostii godha. Ta'ee Mubaarik halkanii fi guyyaa dhaabbatee Oromoo tiyya nutti booyaa jira. Bakka Oromoo hundaa bu'ee jechuun Mubaarik Musammaa. Kanaafi ragaa wanni nu barbaachisu hin jirtu. Kunoo harmeen teenya tun asirra taa'aa jirti. Halkan dukkanaa kanaan itti dukkanaawaa jira. Uummata Oromoo if qabnee guyyaa tokkoo miti sa'a 4 keessatti rakkoo tana furuu dandeenya. Namuu rabbii jaa harme teenya tana laalaatii waan dandeessan gargaara. Bira haa dhaabbannuun isin jechuu barbaada. Carraa nama biraatiif hin kenna. Mubaarik keenya, jabaadhaa.